Kuni ji'a nuu murtaahu yaa nu taasisa. Ji'a nurratti murtaahuu miti. Ji'a murtiin isa keessa nu hordoftu tayuun si gaafadhe, yaa Rabbii naa dhagahi. Ilmaan teenna kaabaa, kibba, dhiyaa, barii iddoo jirtu guutuu keessatti kaayaa ati isaan keette fageessite balaan tokko narraan argatinii, yaa Rabbii na gammachiisi. Dhibdeen narraan argatinii, yaa Rabbi na gammachiisi. Dubartii teenna siree hin daddaayne gubbaa naa kaayuu si gaafadhe, jaliiliyoo. Gurbaa keenna hamileen isaa miti gaan godhatin si gaafadhe, jaliilihoo. Ijoollee ija imimmaanii, ijoollee qalbiin naasuu qabu, ijoollee halkan guyyaa harka si jala qabatte, ijoollee horii baaftee jaalala kee barbaadde, wanni isiin siin jette marti argata tayuu si gaafadhe, yaa Rabbii naa dhagahi. Sii dhagahee jira yoo Rabbi ati naan jedhe. Balaan kaabaa hijaaba, ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba. Murtiin samaawatarraa warra badiitiif gadi baatu nama sitti amane hin argatinii hijaaba. Murtiin afaan shayaaxiinaa irra namatti dhuftullee hijaaba. Ka afaan banii Aadam dhalaa kormaa isaa irra deemtullee hijaaba. Ka halkanii guyyaa deemtullee hijaaba. Ta roobaa caamaan deemtullee hijaaba, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu amaana kee keessa haa jiraatanii, yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa tayanii, yaa Rabbi naa dhagahi. Tan horin taa'ii horuu si gaafadhe, jaliiliho. Ka nyaatee fi ka dhuge walii haa wallaaltu. Martinuu galabaa hin dhalin, jaliiliho. Ilma qara qabu, ilma gara qabu, ilma tartiiba qabu haa horanii, yaa Rabbi naa dhagahi. Ka horee lafaa qabu ilmaan narraan dhibin, intalaan narraan dhibin, jaliiliho. Intalli dhiirsa rizqii qabu haa argattu ka iimaana qabu. Ilmi hintala rizqii qabdu ka iimaana qabdu haa argattu, jaliiliho. Fitnaa Yahudaa fi Nasaaraa nama keenya irratti narraan dalaginii, yaa Rabbi naa dhagahi. Iddoo inni jiru guutuutti tika kee keessatti, yaa Rabbi naa taasisi. Iddoo inni jiru guutuu keessatti tika kee keessatti, yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu, yaa Rabbi ati naan jedhu. Tokkocha kiyya iddoo isiillee wallaalu isii hin wallaalu. Ija hin qabdu mucayyoon Harargeedha. Mucaa tokkocha kana masaku jette, yaa Rabbi o. Hin yaadadha har'allee Ohio Columbus tahitti, Rabbii kiyya. Iddoo isiin jirtu situ beeka. Fakkaataa isii ka dhiiraa, ka dubartii, ka ilma dhabee imimmaan booyaa jiru maraan waliin ilma hikmaa qabu irraa naa yaasuun si gaafadhe, yaa Rabbi naa dhagahi. Diinaallee haa horan, diinaggeellee haa horan, ilmallee haa horan, ilmiillee haa horanii, yaa Rabbi na gammachiisi. Ijoollee halkanii guyyaa sitti warwaattee qe'ee duniyaa tanatti ijibbaata of geettee gaafa sitti dhufte ifaan isii dura isiitii fi mirga isii yaa'u, yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi naan jedhe. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi naan jedhe. Waan ilmaan biyya teennaallee, yaa Rabbi naa dubbadhu. Ilmaan Baalee, Diida, Alaa, Jolaangannoo, Sirkaa, Gadab, Gujii, Boorana, Harargee bayaa lixaa, Shawaa bayaa lixaa, Wallaggaa bayaa lixaa, jaliiliho. Ardii Oromiyaa guutuu keessatti, Asiyaa keessatti illee, Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti illee iddoo jirtu guututti amaana kee keessatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa dhagahi. Nama tika kee keessa jiru, ka nafa kee jala jiru balaan hin argatu miimaa, Rabbii kiyya simatu hime. Nama isa xiqqeessite, nama fadihaa isa godhuu hedduu, ka nafa kee jala raasatti isa darbitaami, Rahmaaniyoo. Kulliin ilmaan teennaa ka nafa kee jalatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa dhagahi. A'immaa masaajidaallee naa tiisi, Rahmaaniyoo. Ma'muumallee naa tiisi, Rabbiyoo. Lijaanallee naa tiisi, Rabbiho. Ijoollee yoo masjida kee ijaartu waan kennitu hin beeyne, ofillee hin beeyne, Rabbii kiyya. Manni isii hin daddaaqinii, yaa Rabbi naa dhagahi. Yaadadhe qalbiin na yaadate ijoollee arjaa, Rahmaaniyoo. Eenyuun dubbadhee eenyuun dhiisa? Yoo nama tokko maqaa dhahe waliin gaheen danda'u. Yaa Rabbii kiyya, tokkochaa maqaan dha'u. Ka yaadadhellee maqaan dhahu, ka dagadhe ima dagadhe. Martinuu amaana kee keessatti haa jiraatanii, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu tika kee keessatti haa jiraatanii, yaa Rabbi naa dhagahi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu, yaa Rabbi dhaan jedhe. Waan ati jettellee sii dhagahe. Ta yaaddee hanqattellee sii dhagahe. Ta yoo asii kaate osoo tanallee jedhee ati jettullee sii dhagahe. Asraara si beeka si dhagahe naan jedhi jaliili hoo. Wanni an si gaafadhe fi dagadhe marti argata haa taatu yaa Rabbi na dhagahi. Tawfiiq Islamic Center yaa Rabbi naa tiisi. Imaama isaatii fi itti aanaa ma'muumaa walii yaa Rabbi naa tiisi. Oromoon bakka jirtutti amaana kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa tiisi. Mataa keenna gubbaa dhagaa nurran kaahin jaliilio. Harqootaa jiidhaa mataa gubbatti nun deebisin rahmaanio. Ebalu jennee hin beeynu nama biyyoo teennaa maslahaa qabu yaa Rabbi bakka nuu kaahi. Nama biyyoo teennaa maslahaa qabu yaa Rabbi bakka nuu kaahi. Zamana dheeraa boohe ummanni keenna jaliiliho. Amma gabiidhaan si gabbaruu, gabiidhaan dalagachuu, gabiidhaan bobbaanee galuu yaa Rabbi nuu dhagahi. Muraada keenna yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenna yaa Rabbi nuu guuti. Waan shahriin Ramadaanaa awwalaa fi qixxeef aakhirattillee qabu yaa Rabbi hoo'aa nuun jedhi. Tokkocha kiyya barakaa ji'a Ramadaanaa yaa Rabbi walitti nuu qabi. Tokkocha kiyya barakaa ji'a Ramadaanaa yaa Rabbi walitti nuu qabi. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطع. مرتنو أمانة كيس هاجراتني يا ربنا دقا تيكا كيس هاتني يا ربنا دقا انت اللي دير رزقي قبها أرقبت كإيمان قبل علمه انت رزقي قبض كإيمان قبضها أرقبت جليله فتنة يهودا في نصارى نمكين ربنا دلقني يا ربنا Iddoo inni jiru guutuutti tika kee keessatti yaa Rabbi naa taasisi. Iddoo inni jiru guutuu keessatti tika kee keessatti yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu yaa Rabbi itti naan jedhu. Ka dhiiraa ka dubartii ka ilma dhabee imimmaan booyaa jiru mara ilma hikmaa qabu irraa naa yaasuu si gaafadhee yaa Rabbi naa dhagahi. Diinaallee haa horan, diinaggeellee haa horan, ilmallee haa horan, ilmiillee haa horanii yaa Rabbi na gammachiisi. Ijoollee halkanii guyyaa sitti warwaattee qe'ee duniyaa tanatti ijibbaata of geettee gaafa sitti dhufte ifaan isii dura isiitii fi mirga isii yaa'u yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi naan jedhe. Sii dhagahee jira yaa Rabbi naan jedhe. Waan ilmaan biyya teennaallee yaa Rabbi naa dubbadha. Ardii Oromiyaa guutuu keessatti, Asiyaa keessatti illee, Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti illee iddoo jirtu guututti amaana kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Nama tika kee keessa jiru kanafa kee jala jiru balaan hin argatu mimaa Rabbii kiyya simatu hime. Nama isa xiqqeessite nama fadihaa isa godhuu hedduu kanafa kee jala raasatti isa darbitaanii rahmaaniyoo. Kulliin ilmaan teennaa kanafa kee jalatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Ijoollee yoo masjida kee ijaartu waan kennitu hin beeyne ofillee hin beeyne Rabbii kiyya. Manni isii hin dattaaqinii yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu amaana kee keessatti haa jiraatan yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu. ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. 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 ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلته واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلته واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا. آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا.